Ittuu bar akkas jaabadhu. Ni dalage dalagatee biraa qaba. Maal na himatan sheekha kennina galata dhabne naan jedhan. Dhiyoo tan hogga UK fi biyyoota kana keessa sheekha. Wallaahi warri keenya kan waa ani itti ergu xilaata kan Karaalee baase. Ma'siyaan yookiin diliin yookiin yakki warra isa hordofee haga guyyaa qiyaamaatti karaa san deeme hundi isa keessa ta'a jedha. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ya'ni سيئة جارية. Sayyi'aa jaariyaa erga duniyarraa deeme Feesbuukni isaa azaaba qabritti ergaaf. Tiktookiin isaa azaaba qabritti ergaaf. Wanni ati takkittii dubbattu kun waraabamee addunyaa keessa faca'a. Booda addunyaa keessaa funaantee balleessuu hin dandeessu. Danda'amu. Adada namni dhufee waan san daawwatu, adada namni dhufee hamileen isaa cabu, adada dhufee nama waan san qalbiin nama sanii ittiin cabu, adada baay'ina nama saniitiin guyyaa eega qabri seente ittiin asiisa as-saadiqul masduuq. صلى الله عليه وسلم. Wa wizru man tabi'ahu ila yawm al-qiyamah. Warri isa hordofe karaa isaa deeme, warri karaa san gubbaa bahe, waan san argee isa fakkeenya godhate hundi miizaana isaa ka salphinaa irra oola. Miizaanni sun immoo gara azaabaa jijjiirama. Inni qabrii keessattis guyyaa qiyamaallee salphina kanaan jiraata. Rasuula Rabbi jedhan alayhi صلى الله عليه وسلم. Rabbi na jaaru haa اللهم آمين يا رب. اللهم آمين. Kanaaf yeroo ajandaan tokko bahu ajandaa hunda duukan fiigina. Namni akka saree raqa hundarraa dutu saree qofa. Saree qofa. Namni raqa rumichaa fi sareetu raqa hunda hordofa. Namni ajandaa hunda duuka deemu nama raqa saree akka saree raqa tiisifni xabiyaa isaatti bakka daa'imaa, bakka aananii, bakka abaaboon taa'u, bakka najisa, bakka dhoqqee, bakka xurii, bakka Warra lama qaba. Takka dubra dhiise. Dubrumaa waliin dhaabde. Abbaan Hamzaa manuma siituu seenuu dhiise. Fuularra dabree ganda kaan dhaqa. Jaartiin shiirii qaraatee bar walaloo namni ogga rakkatanii wallisaa beek. Ogga yaadni si guute ni walaleessitaa beek, walaluman bee ni walaleessitaa beek. Ufiin haasoyi. Maal ta'e abbaan Hamzaa kan nutti hin gorreef amana nutti aanutti dabru maali? Waan dubra deenyee fi dallane abbaan Hamzaa nuti bar ooyiruudha. Waan nutti facaasan magarsinaa jettee gara. Dhiiraa barhaatii tun. Shanyii isaa magarsi facaase isa dubra ta'uu isaa irraa gaafata malee anaami jedhe. Gama isaa deebiftee Umar kubbaa goolii gama isaa deebifte. Yoo dhiira taate dhiira facaasuu siitu hanqate malee anaa jechuudha. Beeki, jeeqamni kun hedduu jira beek. Jeeqama maatii ta'ee namni hedduun itti rakkataa jira. Dubra dhaluu jecha, dubra dahuu jecha intalti rakkataa jirtu lakkoofsa qabdu beek. Dubra dahuu jecha ka ofii qaanfataa jirtu lakkoofsa qabdu beek. Jaahiliyyaadha tuni katabinaa si himatu. Jaahiliyyaa Qureeshii ta dubra hangi koon qalbii namaa keessatti hafe. Azaan godhinaa intala dubra deeyse rabbii kenneef ka dhiira dahuu dide isi moo namtichi. Nabiin akki jiru sallallahu alaihi wasallam dhiiraa fi dubri dubartiin takka jaarsaa jaartiin wayta walin dhufan. Yoo dhiifama wajji, sorry, I'm sorry. Yoo bishaan dhiiraa dhalchi dhiiraa sun bishaan namittii san injifate, iznii rabbiitiin dhiira taatii je. Hadiisaa beeke kan isirra qaroo jiru falsafaami. Yoommoo bishaan namittii irra humna qabaatee kan namtichaa injifate, dubra taati biiznillaahi je. Amma yoo kana gad deemnee haasoyne namuu adaba godhee taa'uu qaba beeka. Waan itti gaafatamtuu haati dhiiraa itti gaafatamtuu taatu hin jiru beeki, bakka kana. Hin jiru. إذا غلب ماء الرجل ماء المرأة hadiisa sayyaa beek. Kunoo darasoonni kun bakka san fiduu danda'an, amma sheekonni as jiran. Akkas jaa'u beek. Badala maa dubra taate jennee wal moromnu, yaa Rabbi dhiiras keessa nuu godhi jechaa dubra keenya yoo guddifanne irra wayyu. Akkasii gaarii bee. Sammuu keessaa uf baasuu barbaachisa. Haati dubra deeyse mataa ol qabattee deemuu qabdi. Maal dubra ta'uu jecha wanni mataa gaddisii mana nyaataati. Maallaqa fuuti. Namni kuni ha ol seenus tuqee bira dabra. Ha bahus tuqee bira dabra isuma tanatu. Namuma wanni sooftuma namni harkatti xaragatu tuqe. Ee miskiina wallaahi. Namittiin jabduudha, ani immoo garaa na nyaate akka nama obboleessaa tokkotti dhufe. Sooftii qofa namni hoggaa harka dhiqate haxaawwatee bira dabra malee nama ha ol deemus numa tuqu, ha gad deemus numa tuqu, ha bahuu deemus, ha seenus tuqee bira ol seenu, ha bahus tuqee bahu. Yaa obboleettiiti. Anillee nama waa nyaate sanirraa hin tokko, laakiin ani hin tuyne gara hooganaame. Yaa obboleettii tiyya, haalli kun mee satrii wahii godhadhu. Namni kun bar karaamaa yoo qabaate si sodaata malee, akkanumatti qophooytee yoo teeyse na tuqaa jechuma bar tunin. Ani tuquudhaaf qophaaween jira, na tuqaa jechuma bar akki ati itti teessuu bar. Yoo uffattee sattarattee qab jettee teeyse, namni kun hundi si kabajaa. Maaliif akkana goote naan, Allah firraa dhiisi naan jette, kana iimaanni keessa naan jette. Wallaahi Rabbi guyyaa garii odoo si oofu dhiirarra si babaasaa beeku. Firraa dhiisi naan jette, sheekho, iimaanni as keessa naan jette. Ahaa. Akkasi, mee waa si gaafadhu jee. Amma namni tokko odoo mana keessan kana seenee waa hate, boolisni ijji ka finjii jedhan san qabe, isaa harkaa qabu waan san. Yaa boolis, iimaanni keessa, ani hanna niyyanne, harkumaanin tuqe malee hanna niyyanne yoo je, boolisni dhiisaa jeen. Amma ni qabamte tu. Hoggaa qabamte, naa fi Rabbii kiyya walin nu dhiisinaan jette. Masii galee jabduu bar namittiin. Bar namittiin jabduudha. Naa fi Rabbii walin nu dhiisi, ati nu jidduu bahii naan jette. Akkasi duuba anuu amma waan naa deebiftu dhabde, waan Rabbii deebiftun eessaa harkattaa jeen. Humaatiimi anumaa fi isa walin nu dhiisi. Asii warra waan hin godhin ni jiraa nam. Rabbi na kaase duraanuyi. Useetuma odoo kutee silaa jeen jedhani, khalaas ayaa gaasii fi Rabbi walin dhiise. Rabbi si haa gargaaru. Dubbiin keessa yoo jee namni tokko mataan sattaratu asii, yaa obboleettii Rabbii, mataa kanarra waqa, yaa boo iimaanni bar keessa, waa gubbaa tanaa miti yoo jee, kun haadha buhtaan, kun kanaafi kuni soba jedhani. Iimaanni dhugaa yoo nama keessa jiraate firii garsiisuu qabatu. Maal iimaanni goggogaa daggalaa? Iimaanni kee kun hin ifu, hin fireessu, hin daraaru, maal jaaba inni goggoe shaamaa shaamuma akkanumatti taa'u, hin ifu, firiin baasu, hin daraaru. Kanuma kanaami maal ta'e iimaanni kanaa? Wama takka irraa kas hin dhoorkine. Isuma kana ba'attee waa hunda gootatu. Dha'uu feetus ni dhooyta, hatuu feetu ni hatta, kijibuu feetus ni kijibda. Ammoo iimaana qabeetu na bira jiraa jette iimaanni. Maal iimaanni kun? Iimaanni kun maa kijibarraa sin dhoorkine? Maa sobarraa sin dhoorkine? Hannarraa maa sin dhoorkine? Nama miidhurraa maa sin dhoorkine? Afaan kanatti maa adaba siin goone? Harkatti maa adaban goone? Ijatti maa adaban goone? Yoo dhugaan ka jiraatu taate. Kanuma kanaami iimaanni hoggaa jiru akkanatu. Kunillee waan zamanni fide, hin jibbina. Leencoo tiyya, waan zamanni fide hin jibbina. Umriin keessan amaana abbo. Mees qaba, ilmi haadha du'aa'ii godhuun amaana, umriin keessan dheeradhaa. Dheeradhaa abbo. Jiraadhaa. Ani amma wanti takka ittiin natti dhagahamu. Sila ka addunyaa irratti akkana bareeddan, gaafa jannata seentan akkam taatan? Way huural ayniin jannataa baqatti. Way huural ayniin jannataa baqatti jetta, anuma sodaa qaba, bareeduma keessan kana agartee maal jettan isin? 80 keessa jirtan? 80 seentan? Wallaahi ammallee fuulli keessan goobana maalii fakkaatan? Goobana baatii fakkaata abbo. Allahu akbar! Allahu akbar! Kana qofaare, mucaa akkanaa Rabbi sii kenna abbo, ka funyaan qottollaa. Nama meeqa ka funyaan fungaa? Mucaa akkanatti funyaan qottollaa Rabbi sii kenne tayyuu. Abbaa fakkaata. Ilkaan keessan shaasha'u. Amma ilkaan keessan yoo ilaalan dubartii waggaa 20 fakkaata malee waggaa 80 fakkaata. Akka ijoollee reef kun bara 2023 warqi harka xiqqaa harka guddatti. Ee bara. La ilaha illallah. Ya Rabbi, bultii haa baasu. Ya Rabbi, bultii haa baasu. Abboo isin haa baasu. Wallaahi waanyoo keessan hin qabnu. Nu akka ijoollee teessanii, akka ilmaan teessaniitti waanyoo keessan takka illee hin qabu. Wanni nu yaadnu maa inni amma takkittiin beektanii? Akka isin hajjii dhaabbattan yaada qabu. Wanni takkittiin nu rakkisetu jira. Ijoollee achi jirtu ta Malik Salmaan san basmaa jedhanii achirra waaqee agartanii. Afuufaamee basmaa san. Basmaan ijoolleen Malik Salmaan ummata keenya ka Habashaarra keetteetiin hin jette. Jarri waggaa 5ttuun bahu jettee miti. Afuufni abboo hayne haadhateen nu guurranneetiin umraa deemna abboo. Hajjii deemna abboo. Subhanallahi. Bara isin amma yoo achi dhaytan. Ya Allah. Ya Rabbi naa. Isin amma yoo achi dhaytan. Ya Rabbi naa godhi, ya Rabbi naa. Allahu akbar, Allahu akbar. Arabnummaan sunuu isin biratti bara. Isa Rabbi sun. Nu biratti isin jajaa aramaaf jecha. Darreetti. Yaa Rabbi, yaati natti ilaalin. Laa ilaaha illallah. Yaa manuma biraa ol jira isin. Dukkana sadeen irraa ta'u dukkana wallaalaa abbaatu ofirraa baasaa jedhe. Tagaraa haadhaa Rabbiin nama baasaa jedhe. Asii galee dukkana wallaalaa immoo abbaa Mucayyoo takkatu abbaa manaa isii gaafate. Qaama kiyyarraa hagam takka sattaratuu qabaa jetteen. Hagam takka immoo mul'isuu qaba jetteen. Haga ibiddi jahannam na haa gubu jettee abdattu takka ofuma mul'isi rakkoo hin qabu jedhaniin. Qaama keetirraa hayni ati mul'isuu dandeettu haga ibiddi jahannam na haa gubu jettu mul'isi rakkoo hin qabu jedhaniin. Islaamummaan dubartiin yoo diinii qabaatte lakkoofsa tokko kennaaf diinal islaamii. Diinii yoo qabaatte dubartiin takka lakkoofsa tokko. Diinii biratti yoo bareeduma qabaatte duwwaa biratti dabalatti 10 ta'a. Duwwaa biratti yoo qabeenna qabaatte duwwaa biraa dabalattii 100 ta'a. 100 irratti immoo yoo sanyii gaarii taate duwwaa biraa dabalattii 1000 ta'a. Laakiin yoo diinii gad dhiifte lakkoofsa tokko awwala argatte san dhabdee wanni hafu hin jiru. Zeeroo malee. Idhan inshaa Allahu ta'aalaa uffannaan dubartiin uffatuu qabdu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa samii torbanii olii uffanni dubartiin uffatuu qabdu ka akkam akka ta'e nuu hime. Bal'aa akka ta'uu qabu, akka hin dhiphanne, dheeraa akka ta'uu qabu, akka hin gabaabbanne, furdaa akka ta'uu qabu, akka haphatee isii hin wassafne. Uffata kana gaafa uffatte ajaja Rabbiitiin hoogganama. 18 fatwaa nu gaafatan gaafa. Gurbaa tokko wajji saahiba kiyya ganda isaanii hoggaa dhayne obboleettiin isaa deeysee jirti. Obboleettiin deeyse tun eega guyyaa ilmoon deeyse san booda waan tokko hin qabdu, dhiiga tokko hin qabdu, saafii namittiin. Niin soomana moo niin salaata moo akkamin taaya? Ee Rabbi darasaa nama hin godhin. Deddeemtee itti dhufta gaafa garii beek. Fatwaa tana umritti hin irraanfadhu duuba. Maaliif rakkadheetin arge duuba. Naa fi saahibni kiyya buluugha qaraana, buluughul maraam kana sharii subulussalaam jedhanii sharii tokko qaba. Sharii kana yoggaa banne yooniif dhiiyni irraa cite, har'uma deeysee boru irraa cites ni soomanti ni salaattii jee bar. Achi furamne bar laal baallii hammana geessu fatwaa tana goone. Garoo kanaafi dirqama 40 guutuun dubartiin deeyse 40 guutuun dirqama jechuu mi jiddumattuu dhiyoo tana isin hin himne naf fakkaata. Yoo guyyaa kudhanii irraa cites, guyyaa 7 irraa cites, shani irraa cites, 20 irraa cites, 30 irraa cites, soomanaa fi salaata ni dandeeysi duuba. Waan kanaatu irra irra jireeysan guyyaa 40 sanitti malee hin qulqullaa'u. Daangaadha sun, daangaa ol aanu sun. Sanii gad ammoo karaan banaadha. Ilaa guyyaa tokkoo fi lamatti illee jechuudha. Oliin 40 irra cufne malee gadiin. Fajrii duratti intala takka dhiiyni irraa cite. Ammoo hin dhiqanne. Subii booda dhiqatte. Soomanni isii sahiiha janiini. Qadaan irratti hin jiru. Irraa cite subii dura. Dhiqatiinsi immoo subii booda duraa ta'e. Kanuma kanaami soomanni isii inshaa Allah sahiiha qadaan qabdu. Dhiiyni sunnaadhaa kun dubartirraa yoo'au ka dayiinsaa kun irraa cite ba'da fajriidha. Fajrii booda eeguma fajriin bahee daqiiquma muraasa daqiiquma shanitti irraa cite wanni kun. Gaafa san soomanni isiidhaa sirrii ta'uu hin danda'u guyyaa keessa kan irraa cite jechuudha. Silaa qablal fajri ta'e maashaa Allah janiin. Kuni kana janiin. Waan dubartitti dhufu kana baatitti itti dhufu kun Rabbi namatti hin fidini. Dhiiga beekkamaa tokko ka yeroo isaa eeggatee aadaa isaa eeggatee ka dubartiinis numa beeytu guyyaa gaaliban dubartiin guyyaa 7 irra jireeysan guyyaa 8ffaa ni xaharatti. Irra jireeysi akkasii beeki. Ammoo naadiratti guyyaa sanii gad guyyaa 3, 2 akkan as 4 kanattis ni jira. Kuni hedduu hedduudhaami. Ammallee naadiraan ilaa guyyaa 15 illee ni jira. Nam tokko tokko akka harree adii jedhan san. Guyyaa 7 kana bira dabree guyyaa 15 seena. Naadira namni kanaaf. Hammana jidduudha wanni kun. Hangana jidduu naanna. Irra jireessi dubartii ummata Rasuul guyyaa 7 8ffaa ni ta'a. Ka kana hunda bira dabree guyyaa 7s didee ashanfaran jee maal jedhaniin guyyaa 15s didee itti fufuu jira Rabbi nama hin mokkorinii duuba. Dubartii wanni kun irraa hin cinne wanni baatiidhaa sunnaa jedhan kun irraa hin cinne. Bifa haa jirjiirratu malee irraa hin citu umrumaa. Namoonni akkasii argamee jira ammallee numa jira. Rabbi nu haa lagulleen du'aa'ii jabduudha. Ta akkasii sun salaata fi soomanallee hin dhoorku sun. Ka aadarraa bahe sun ka guyyaa sun dhukkuba je'ama malee. Dhiiga tartiibaa ka Rabbiin godheemi kun dhukkuba ja'ama. Dhukkubni kun haakima deemtee haa yaalamtu, Rabbi haa aafi'u. Ammoo salaatan dhoorku, soomanan dhoorku. Jaarsaa wajji walitti dhufullee hin dhoorku. Ammoo wanni dirqamni isirra jiru salaata hundaafuu wudu'atuu qabdi. Li'annu wanni isii kun hin citu gizee takkaa'u. Salaata hundaafuu ni wudu'atti. Yoo salaata keetti illee itti dhufe salaata isii sanii jecha hin cabsitu. Waan akka haffaazaa ijoollee tolchan zamanni amma ree laafaadha amma, alhamdulillah, kanuma kanaami. Akka huccuu siin balleessineef firraa waan akka haffaazaatiin waan dubartiin itti fayyadatu godhattee, li'annu wanni kun waan hin dhaabbanneef sanii jecha salaata illee murtu.